osoo hin beekin sammuu daa'imaatiin osoo hin gaamarin onnee kichuusaniin osoo hin guyyaa'in umrii ganamaatiin na keessa biqilte firii jaalalaatiin. Anis of hin barre guyyaatti na seentu dhaabatu tolfattee gaafati qubattu onneetoo keessatti yoo ati biqiltu. Osoo ani hin argin keessi onnee kootii biqiluu natti hime firiin jaalala keetii kufuu koo natti hime keessi sammuu kootii wareeramee cabee jaalala kan keetiin. Anillee dhageenyaan gurruma sammuutiin gaqqabee hubannaan gorsa sammuu kootii kunuunsuu eegale biqiltuu jaalala keetii kunuunseen guddise bishaan obaaseetiin. Si qofatti hin dhiifne hanga warra keetii qaamatti fudhadhe jaalladhee kabajeetii. Akkuma guddattuun biqiltuun jaalalaa natti qaadhufe gaafiin garagaraa biqiltuu jaalalaa maa kophaa guddiftaa jaalalli gam tokkoo bu'aan qabuu beektaa maalumaaf kophaa kee jaalalaan gubattaa. Kophaa kiyyaa mana ciisee ammas ammas deddeebisee otoon si yaadu ani ribanna bee halkan na dheeratee dafee kan si argu naaf jecha gabaabbatee. Jecha sammuu kootii gaaffii garaa kootii deebii kennuuf ta'e hanga humna kootii ibsachuu barbaade yaada dhuunfaa kootii rakkoo qooduu fedhe afaan baasee sitti. Onneen koo si feeti baay'ee si jaalatti ammoo si dhuggitu baay'ee si sodaatti waan biraatiif miti baay'ee si kabajji afaan na lugaama hin dubbadhu sitti baay'ee si rakkadhe fala dhabeetti. Osoo si dheebodhuu siin dubbii sodaadhe keessa garaa kootii sitti himuu rakkadhe osoma si fedhuu sirraayis fagaadhe jaalalaan rakkachaa dhukkubadhee jiraadhe. Gargaarsa kee dhabnaan biqiltuun akka goytu gogus yoo oolte firii akka dhabdu sammuun koo natti hima yoo mararoo yaadu itti minaan jedha kan ta'e haa ta'u. Natti deddeebinaan gorsi sammuu kootii sitti himachuu ka'e ijaan si argeetiin dubbachuu hin dandeenye afaan baasee sitti. Isaan of dadhabnaan jijjiire kallattii rakkoo gadi roobsee himee waraqatti barbaadee si argee ni kennadhe sitti. Halkan gaafa sanaa nagaan rafaa bule tanawwee argadhe jedheen boonee koore barbaadeen si arge erga bulee oole fuula kan kee ilaaleen jedhe faalree tole dubbii afaan keetii dhaga'uuf bolole. Akkuma si argeen siin jedhe nagaa fufeessi gaafadhe dubbiftee xalayaa dubbise naan jennaan deebiin hoo maal ta'a jedhes si gaafadhe rirrifachaa nayaa afaan kan koo gogaa arrabaan haxaa. Ati ni cal'ifte deebii naaf hin laanne osoo maan jedhin gaafas addaan deemne gaafas qofaa miti bara lakkoofsiif. Waljalanaa nugumaanii warsisubuu kuni maanii tuuma beekoo garaanii anjalidee na subiinii. Waljalanaa nugumaanii warsisubuu kuni maanii tuuma beekoo garaanii anjalidee na subiinii. Iyya bibii namni narka wayyaa jalaalee. Ati na jabaattus an sirraan kutan hama baay'eedhaafis takka gurrallaan si dhiisuuf haamilee sirraan babbalaaqe kan na keessa jiru jaalalli kee hin baane ati na diddullee tas an sin dhiifne osoo si gaafadhuu waggoonni yoo darbanis gaaffii koon dhaabne sitti cimse'an atis hin fullaane gara jabinaani yaa ta'u naan jette si dhiisuu dinnaani. Biqiltuun jaalalaa tan onneetoo keessa jiidatiin dagaagde argattee kunuunsa kichuu yaaftellatte baasuuf abaaboosa geettee fireessitee mul'isuuf callaasa. Akka baala saafoo tigregna nyaatu akka jaalalaafoo bukeetti wal baatu akka baala saafoo tigregna nyaatu
nyaatu akka jaalala bukeetti wal baatu. Garuu ittiin fufne gabaaba umriinsaa kan abaabuuf turte ni dhufe maseensaan. Namni maqaan namaa kan hojiinsaa bineensaa kan hamaan jiraatu godhatee hojiisaa. Hojiin agarsiise nurra dandeettiisaa. Xaarii waggaa baay'ee bu'aa hojii isaa hama sitti himuun ijaaran kiyyoosaa qopheessanii dhaabuuf guddina isaa. Ati ni jaalatamte siin galle keessisaa kan argina qofa bu'aa bayii isaa. Wanti xiqqoon tokkoo yoo badu si aarsa. Hojii waggaa meeqaa yoo badu bu'aansaa aarsuu qofaa miti nama gaddisiisa. Sitti daantaan taane mancoon bu'aasaa hama xiqqoo takkaan buqqifte hiddasaa. Waan xiqqoo dhageette guddaa balleessite. Jaalala ijoollummaa teenya maseensite. Biqiltuu jaalalaa nu jalaa goysite. Onnee sii banamte qilleensa dhoofsifte. Akkam fayyinetti daran madeessite. Osoo dhugaan ta'ee jijjiiramuun kan kee osoo sitti gafee an ofitti beeke silaa sittiin aaru garaan koo si qeeqe. Osoo nubatiin dhugaa fi dhalatti hamaan na jijjiiramte osoo addan baasin waanuma nattis himan odeessinaan sitte. Jaalala daraarsine bultii jaarree firiitti goone guddoodhaaf ilti abdatee jiruuna wajjin fuullaa taate otuu mannaatiin nagantee tuwitana akkata yoo beese neenuwaa bilaashitti nafuu himimaan koo akkaan yaa'ee. Karra kee cufattee fagaattus na jala ati maseensitus biqiltuu jaalala ani hin buqqisu haateetti onnerra achumatti tiikseen kunuunsaa jiraadha si jaalachus baadhu yoomuu si yaadadha. Kalee qofaa miti har'as an sin jaalladha maquma keetiin jaalala yaadadha biqiltuu jaalalaa kophaa kunuunfadhu abaabus yoo hafte sirnaanin eeggadha jaalala yoo jedhan isheen si yaadadha of keessattis laalee siin obsaa jiraadha. Amma sittaniin an biqiltuun goysu amma umrii kootii na waliin yaateessu anuma wajjiin hanga boolla seentu lubbuun hanga jiru isheen hin buqqaatu. Koma si jaalatu keessaa tokko anaani eenyu abbaan hiree eenyu sitti aana halkana guuga'u ciiseetti si yaadaani. Atina pimbene bebe kopa lukupsada an bikan sigai oso bete irifata sila lafakati yunga jise iriban kabu rafeda make kopa haso. Siin dubbii sodaadhe keessa garaa kootii sitti murakkadhe osuma si fedhuu sirraayis fagaadhe jaalalaan rakkachaa dhukkubadhee jiraadhe. Gargaarsa kee dhabnaan biqiltuun akka goydu gogus yoo oolte firii akka dhabdu sammuun koo natti hima yoo mararoo yaadu itti minaan jedha kan ta'e yaadu. Natti deddeebinaan gorsi sammuu kootii sitti himachuu ka'e ijaan si argeetiin dubbachuu hin dandeenye afaan baasee sitti isaan of dadhabnaan jijjiire kallatti. Rakkoo gadi roobsee himee waraqatti barbaadee si argee ni kennadhe sitti.
halkan gaafa sanaa nagaan rafaa bule tanawwi argadhe jedheen boonee koore. Barbaaden si arge erga bulee oole fuula kan kee ilaaleen jedhe faalree tole. Dubbii afaan keetii dhaga'uuf bolole. Akkuma si argeen siin jedhe nagaa fufeessi gaafadhe dubbiftee xalayaa. Dubbise naan jennaan deebiin hoo maal ta'a jedhes si gaafadhe rirrifachaa naa afaan kan koo gogaa arrabaan ta'a. Ati ni callifte deebii naaf hin laanne osoo maan jedhin gaafa saddaan deemne gaafas qofaa miti bara lakkoofsiif. والجلنا نقماني ورزسبو كل مالي توما بيقو قراني أنت اللي دينا سبيني والجلنا Osoo of hin beekin sammuu daa'imaatiin osoo hin gaamarin onnee gichuusaniin osoo hin guyyaa'in umrii ganamaatiin na keessa biqilte firii jaalalaatiin. Anis of hin barre guyyaatti na seentu dhaabatu tolfattee gaafati qubattu onneetoo keessatti yoo ati biqiltu. Osoo ani hin argin keessi onnee kootii biqiluu natti hime firiin jaalala keetii kufuu koo natti hime keessi sammuu kootii wareeramee cabee jaalala kan keetiin. Anillee dhageenyaan gurruma sammuutiin gaqqabee hubannaan gorsa sammuu kootii kunuunsuu eegale biqiltuu jaalala keetii kunuunseen guddise bishaan obaaseetiin. Si qofatti hin dhiifne hanga warra keetii qaamatti fudhadhe jaalladhee kabajeetii. Akkuma guddattuun biqiltuun jaalalaa natti qaadhufe gaafiin garagaraa. Biqiltuu jaalalaa maa kophaa guddiftaa jaalalli gam tokkoo bu'aan qabu beektaa? Maalumaaf kophaa kee jaalalaan gubattaa? Kophaa kiyyaa mana ciisee ammas ammas deddeebisee otoon si yaaduu ani ribanna bee halkan na dheeratee dafee kan si argu naaf jecha gabaabbatee. Jecha sammuu kootii gaaffii garaa kootii deebii kennuuf ta'e hanga humna kootii ibsachuu barbaade yaada dhuunfaa kootii rakkoo qooduu fedhe afaan baasee sitti. Onneen koo si feeti baay'ee si jaalatti ammoo si dhuggitu baay'ee si sodaatti waan biraatiif miti baay'ee si kabajji afaan na lugaama hin dubbadhu sitti baay'ee si rakkadhe fala dhabeetti. Osoo si dheebodhu hamaan jiraatu godhatee hojiisa hojiin agarsiise nurra dandeettiisa. Xaarii waggaa baay'ee bu'aa hojii isaa hama sitti himuun ijaaran kiyyoosa qopheessanii dhaaban dhaabuuf guddina isaa. Ati ni jaalatamte siin galle keessisa kan argina qofa bu'aa bayii isaa. Wanti xiqqoon tokkoo yoo badu si aarsa. Hojii waggaa meeqaa yoo badu bu'aansa aarsuu qofaa miti nama gaddisiisa. Sitti daantaan taane mancoon bu'aasa hama xiqqoo takkaan buqqifte hiddasa. Garaa dhugaa otaadhaan dhoobate jettee jettee oduu mannaan dhugoomsooni jarjarteetu narraa moramte nama deessite eedomaanee gaboote. Waan xiqqoo dhageette guddaa balleessite jaalala ijoollummaa teenya maseensite biqiltuu jaalalaa nu jalaa goysite. Onnee sii banamte qilleensa dhoofsifte akkam fayyinetti daran madeessite. Ooyaanee buufatte waan namaa naanee jaalatte waanoo rakkoo uumamtee. Nugumani warse sabo kone male, tu
Tuma bego garani anjali zena subhini Ya bibi namidi narkawaya jalali Ati najjabaatus ansirraan kutan hama baay'eedhaafis takka gurrallaan si dhiisuuf haamilee sirraan babbalaaq kan na keessa jiru jaalalli kee hin baane ati na diddullee tas ansin dhiifne osoo si gaafadhuu waggoonni yoo darbanis gaaffii koon dhaabne sitti cimse'an atis hin fullaane gara jabinaane yaa ta'u naan jette si dhiisuu dinnaani biqiltuun jaalalaa tan onneetoo keessa jiidatiin dagaagde argattee kunuunsa kichuu yaaftellatte baasuuf abaaboosa geettee fireessitee mul'isuuf callaasa. Akka baala saafoo bukkee ganna nyaatu akka jaalalaafoo bukkeetti wal baatu akka baala saafoo bukkee ganna nyaatu akka jaalalaafoo bukkeetti wal baatu. Garuu ittiin fufne gabaaba umriinsaa kan abaabuuf turte ni dhufe maseensaan namni maqaan namaa kan hojiinsaa bineensaa